Mafna sobdare Mafna sobdare Kan aartiin itti dhufu fi kan aartii itti dhufutu jira jechuudha. Obbo Addisuu Waaqoo galanni isaa Waaqa haa ga'u jechuun barbaada. Dursee maqaan koo weellisaa hin beekamne yookaan lafaa dhufaa Waaqoo Roobatiin jedhama. Seenaa aartii afaan Oromoo jaalalan qabu irraa ka'ee waan tokko dubbachuun barbaada. Aartiin bifa lamaan jira. Dhalli namaa kun aartii bifa lamaan keessa jira jechuu barbaade. Inni tokko kan aartiin itti dhufu fi kan aartii itti dhufutu jira jechuudha. Inni aartii itti dhufu gadhiisee bahuu danda'a. Garuu inni aartiin itti dhufu gadhiisee bahuu hin danda'u. Keessa kee qabataa jechuudha. Aartiin jiruuf jireenya dhala namaati. Kanaaf ani weellisaa hin beekamne Waaqoo Roobaa Bulugaatiin jedhama. Asuma godina Shawaa Bahaa Fantaallee naannoo Tuuroo jedhamutti dhaladhe. Kutaa tokko amma 8 achumatti xumure. Innaa achi barataa turetti baadiyaa sana keessatti aartii kana kanneen akka Alii Birraa, Hacaaluu Hundeessaa, kanneen weellistoota bebbeekamoo Nawaay Dabbabaa fa'aa fakkeenya fudhachuudhaan gumii gaadaa'oo, gumii dagaagina aadaa fi aartii afaan Oromoo mana barumsaatti waggaa 6 itti fufsiisee hundeessuudhaan itti fufsiisee dhaloota kakaasaa gama aartiitti akka jajjabaatan gochaa aadaa duudhaa uummataa kakaasaa tureera. Erga achirraa gara magaalaatti bara 2010 kutaa 9ffaa mana barumsaa daandii guddinaa dhufe. Innaa sanitti ani waa'ee magaalaa sin beeku jiraataa baadiyyaati. Magaalaa bu'ee keessaa galaan ture malee keessa bulee hin beeku. Innan dhufu addunyaa biraan arge. Dhalli namaa akkasitti hin jiraata natti hin fakkaanne. Gaafan dhufee keessa bulu isa duraan halaalarraa ifaa magaalaa akka urjitti daawwataa ture san keessa buleen argee jechuudha ija kiyyaan. Sana booda jireenyi koo guutumaan guututti magaalaa keessatti akkan dabarsu onnadheen gumii dagaagina aadaaf aartii afaan Oromoo isa baadiyaa irratti dhaloota itti kakaasaa ture san yeroo lammaffaaf ammas mana barumsa daandii guddinaa keessatti bara 2015 hundeessuun dhaloota dhaalchiseen ture. Innaa sanitti itti gaafatamummaa guddaadhaan hoogganaan ture gumicha jechuudha. Bara 2015 akkuma kutaa 12 xumureen booda akka carraa ta'ee harmeen koos hin duute abbaan koos waan hin jirreef yuunivarsiitii itti rimiidaan hin nagaye hin deemne hafeen ture. Qormaata biyyoolessaa ergan fudhee booda jechuudha. Achi booda maal gochuu qabaa kallattii gama aartii kanatti na ceesisu barbaadaa waan turees har'as kallattii sana argachuudhaaf bulchiinsa magaalaa Mataaraa wajjin sana dura baandii hara Basaqaa kan jedhamu keessatti hirmaataan ture. Bara 2004-5 irraa eegalee hanga bara 2007 hanga yeroo filannoon marsaa 6ffaa turetti jechuudha. Marsaa 5ffaa turetti jechuudha. Sana booda warreen yeroo san wajjin gurmoofnee turre faffacanii turan kunni heerume kunni jireenyi itti ulfaate meeshaas gaawaan hin qabneef deeggarsa gaawaan hin qabneef faffacaanee baandichi sun ni diigame. Hawwisoon sun ni diigame. Isa lammaffaa ergan mana barumsaa sana kutaa 12 gadhiiseen booda magaalaa kana keessatti hawwisoon akka hundaa'u fedhii guddaa ijoollee keenya wajjin mari'annee waan hin qabuuf hundeessuu dandeenyetti jirra jechuudha. Bara 2017 fulbaana akkuma eegaleen hawwisoo dirree gobbu mata dureen isaayyuu seenaa fi aadaa duudhaa uummata Oromoo akkasumas kan sabaaf sablammoota bulchiinsa magaalaa Mataaraa kana keessa jiran bakka buunee sirna walooma kan sabaaf sablammii hundi keessatti ija tokkoon ilaalamu bakka sagalee taanee uummata tokko goonee nageenya misooma badhaadhina isa dhugaa labsuudhaaf jecha dhaabanne. Sana booda
bara 2017 akkuma eegalleen itti fufee jira jechuudha. Hawwisoon sun amma ammatti hawwisoon dirree gobbu jira. Yeroon itti mana barumsaa daandii guddinatti hundeesse gumii gaadaa'oo sana hundeesse sartifikeetii tokko manni barnootaa naaf laatee ture. Isa lammaffaa immoo bara kana bara 2018 bulchiinsi magaalaa Mataa Haraa naannoo sadaasa bultii 15 innaa nuti ayyaana hundeeffama waggaa tokkoffaa hawwisoo kana kabajuuf fedhii qabnutti deeggarsa cimaa ta'e nuuf taasisuudhaan deeggaree sagantaa miidhagaa qopheessinee turre jechuudha. Sagantaa sana booda akka bulchiinsa magaalaa Mataa Haraatti qofa otoo hin taane akka godina Shawaabaatti hojii boonsaa ta'ee fudhatameera. Sana hordofuudhaan bulchiinsi magaalaa Mataa Haraa sartifikeetii isa lammaffaa hundeeffama hawwisoo dirree gobbuu kana keessatti isa lammaffaa naaf laatee jira jechuudha. Akka nama tokkotti bulchiinsa magaalaa Mataa Haraa baay'ee guddaan galatoomfadha. Deeggarsi isaan nu cinaa dhaabbatanii kaka'umsi onnachiisni onnee nutti horan kana jee kanan himuu hin dandeenyedha. Kana keessatti bulchiinsa hedduutu ture. Aanaa Fantaalleerras dhannee magaalarras dhannee bulchiinsonni hedduun turan kun nu jajjabeessuu hin dandeenye. Obbo Addisuu Waaqoo galanni isaa Waaqa haa ga'u jechuun barbaada. Obbo Addisuun gabaabsee waa'ee isaa dubbachuudhaaf akkamitti isa wajjin akka onneen koo kaka'umsa gara aartii kana kan keessa koo jiru burqee ol bahuu akka danda'u kan na onnachiise keessaa nama tokko. Bara 2017 yeroo hawwisoo kan hundeessuuf tattaaffii gochaa jirru guyyaa tokko ayyaana irreechaa irratti innaanni gabatee yookaan dhangaa abbootii gadaatiif laatee abbootii gadaa duratti jilbiinfatee dudda koo irra darbitu gaafa magaalaa kana keessa darbitan gaafa yeroo inni jiru ija kootiin argee jechuudha. Namni kun nama jabaadha, nama fedhii koo kana tarkaanfachiisuu danda'u jedheen anis onnee horadhe. Ittaan sun guyyaa tokko waajjiratti seennee wajjin haasofnee turre. Kana keessatti gorsa bal'aa fi gorsa cimaa nuuf laatee jira jechuudha. Seenaa aartii kana keessatti wantoota nuti waggaa tokko waggaa lama keessa teenyee hojjechuu dandeenyu isin nama daqiiqaa 3 daqiiqaa 4 keessatti lafa kaa'u jechuudhaan onnee daran natti horee jira jechuudha. Anis sanuma bu'uura godhachuudhaan hojiilee gama aartiitiin bulchiinsa magaalaa Mataa Haraa keessatti gama aartiitiin deeggaruun uummata keenya gara nagaatti, gara misoomatti, gara tokkummaatti, gara jaalalatti akka wal hammatee buluuf dhiibbaa gama aartiitiin jiru gochaan jira jechuudha. Kana keessatti Obbo Addisuu Waaqoo leellisaa aadaati jedheen fudhadha. Innaa inni abbootii gadaa faana hiriiruun deeggarsa barbaachisu innaa inni godhu baay'een nama sammuu kootti raajii ta'e keessaa nama tokko jechuudha. Kanaaf hojii boonsaa isaa kana aartiin dabaalee magaalaa Mataa Haraa kana akka gara fuulduratti magaalaa badhaate dugda biyyattiirra dugda Itoophiyaarra jirti jechuun danda'a. Sarara Itoo Jibuutii irratti waan argamtuuf jechuudha. Magaalaa kana guddina magaalaa kana hawaa turre har'a kan dhugoomsaa jiru Obbo Addisuu Waaqoo ergoo waan ta'eef guddaan galateeffadhaa jechuu barbaadeetu. Nama kana cinaa dhaabbanne kan aartii danda'u gama aartiitiin kallattii dandeettii keenyatiin cinaa hiriiruu qabna, ceesisuu qabna, hawwii fedhii ijaarsa magaalaa kanaa keessatti inni tattaaffii gochaa jiru kana akka galma ga'u aartiidhaan dabaalu onnee natti horee jira jechuudha. Sanumarraa eegaleen hawwisoo kana keessattis xaarii guddaa gochaa turre. Amma immoo egaa akkuma dura siin jedhaa waggaa 15 min ta'a gama aartii yookaan aartiin erganatti dhufe jechuudha. Anna akka nama aartiin itti dhuftetti ilaala malee akka nama aartiitti dhufetti of ilaala. Kanaaf baay'ee rakkataadha, nama harka qalleessa hiyyeessasi. Kana keessatti mallaqa biizinsa barbaada daandiin aartii kun jechuudha. Nama na ceesisu waan hin qabneef yeroo hedduun hin hojjedhu. Bakka aartii kana naan dhiise jee innan abdii kutadhutti halkan hirriibaa ka'een walaloo akka barreessu na dirqamsiisaa jechuudha keessi. Osoo rafuu halkan hirriibaa ka'e yeroo itti walaloo barreessaa tureen qaba. Kanaaf dhimmi aartii kun
kan namatti dhufu keessa kan keetii ba'uu hin danda'u yaada jiru waan amaneef daandii na ceesisu barbaacha oliif gaditti jooraa jira jechuudha. Sanumarraa eegalee hojiileen gaaffii waggaa 15 kana keessa hojjetaman na bira jira. Garuu hanqina biizinasa mallaqa kallattii ittiin hojiin kun uummata bira gahu dhabuudhaan sirboonni baay'een isaanii anuma biratti turanii jechuudha. Very interesting. Me yaada babbareedu yookiin onnee namatti wannu godhu natti kaastee jirta. Bal'inaan itti fufna. Ammaaf garuu asirra dhaabbannee hojiiwwan keessan keessa hamma tokko lama yaaluu dandeessa. Eeyyen akkasuma sirboonni anu farkatti qabadhee jiru sirboota aadaa kan ammayyaasi kan aadaatis kan ammayyoomsee hojjedhe nan qaba. Sirboota ammayyaa keessattuu seenaawwan garaagaraa funaanuu irratti histirii seenaa namarratti ta'e taatee namarratti ta'ee fi kan ija kiyyaan arge kan dhagee otoo hin taane kanan ija kiyyaan arge qofatti namanaa jechuudha. Sanirratti hundaa'uun sirboota aadaa fi sirboota ammayyaa kanan hojjedhee of harkaa qabu baay'eetu jira jechuudha. Isa keessaa tokkos jedha. Siifnaan qajeelee tolaa imalli jiru kiyya jedhee tana mansiise si dursee sammuu kiyya kanaaf sin irraanfannee sammuun koo yeroo mara yaadan na hiraarsite maaf taatee dugdaaf garaa. Sifnaan qajeelee tolaa imalli jiru kiyya jedhee tana mansiise si dursee sammuu tiyya kanaaf sin irraanfannee sammuun koo yeroo mara yaadan na hiraarsite maaf taate dugdaaf garaa. Bojitu onnee koo yaa hidda dhiigaa marartuu namaa yaa simboo Afrikaa osoo numa beektu hamman si jaalu maaf mucuchaattee barbaadda kan na caalu. Maaf na sobdaree maaf na sobdaree lubbuu kiyya naan yetkee hillima yaadaa hillima yaadaa. Baik, nama gemuk.